Okay, obboleeyyan kiyya, haasawu kiyya kan dheengaddaas dhageessanii jirtanii. Ani jibbaa nama tokko hin labsine, nama tokko arrabsee hin xiqqeessine. Gaafii isin warri commentii "Gaafadhu, Jaalfaadiloon haadha Faatee fuudhuuf deemaa, Nasraa nuu gaafadhu, gaafadhu" jettaniifin hawaasa kiyya isinirra gaafadhe. Ani jibbaa isiitiif hin jenne yookaan isii xiqqeessuuf hin jenne. Yaa Jaalfaadiloo, kan Rabbiin sitti argu, Hamzaanis ni dhiise, haadha Faaxee tana ni fuutamoo enjoy itti godhu jirtaa jeetin siireesii gaafadhe. Yaa Oromoo tiyya, ani maaliin balleesse? Rabbii isin uume sodaadhaati. Wanti isaan wal yaamanii tun ganama live seentee, tun galgala narra seentuuf maaltu jira? Mee rakkoon maaltu jira? Ani hamtuu isaanii hin qabu. Jaalala malee, obbolummaa malee, kabajaa malee, normalaan gaafadhe ijoollee sana lachuu. Ani eenyuun arrabse? Eenyuun tuqe? Yaa Oromoo, ragaa natti baa. Warri amma gaafa sanas jirtan commentii godhaa, hundi keessan ni jirtanii mi? Ni jirtanii mi? Nasraan qeensa godhattee, kofoo uffattee, rifeensa wigii dhawattee dhiiratti illee dhufuu diddeef kayettanii, ani dalagadheetiin akka namaatti Itoophiyaa irraa kee biyya baqattummaa dabarsee, gufuu meeqa buqqaasee, nadhummaa kiyya qomatiyya dhawadhee, biyya baqaa akkasitti irra jadhee laal, kophee shaattiidhaan, kophee boottiidhaan, kophee taakkuudhaan Ijipti keessatti akkanatti irra jadhee jireenya baqattummaa bararee keessaa dhufe. Ani achitti illee qeensa godhachuun ture. Qeensa yoon godhadhe maachittiin godhadha? Qeensa maallaqa Itoophiyaa qarshii 5,000n hin godhadha qeensa kanaani. Maachi maggaarrajaa kiyya walitti ilaale, nyaara kiyya kaniin shaadoon an dibadhu ilaale, kaniin qoma kiyya uffadhu ilaaleen maachi akkasi qeensa godhadha la. Qeensa majaan agartanii, qeensi isin jettan kun yoo qottoo fidde narraan buqqisu, maashinaan natti tolfame baatii takka guutuu narraan bu'u. Yoon akkas si direes, yoon akkana sitti utaales, maallaqa kiyyaan godhadhe. Kofoo yoo taates ani dafkee fidadheetiin marketattiin qaalii dhaqee jinsii maallaqa Itoophiyaa qarshii 30,000tiin uffadhaan. Taniin mana keessatti hin deemtu qarshii 20,000tiin uffadhaan abbaatiin. Isin si himu, takkaa jinsii doolaara 150 gadii, 200 gadii uffadhee hin beeku. Yoon jinsii uffadhes jinsiitti na arrabsitan. Jinsii miti. Meediyaa keenya kanaan maraa taane malee an nama qunxaa uffatee, kophee taakkuu jilba nageessu uffatee akkasii lakkoofsa tokkotti akkana deemu laalan isin nan agarre malee. Gaalli biyyoo oolu fakkaata jaaniifin ogguun live dhufu akka isinitti isin fakkaadhee deema. Bada qeensa ofirraa buqqisuun naan taatu ba. Qeensi yoo sibira safuu ta'e, sibira yoo qaanyii ta'e, koraabbataan qeensa kiyyattiin koraabbataan. Dhiira yoo tahes ani haftuu miti laal. An nama warri amata 15 qaraxee gabbaree, gabbara irraa nyaatee, ilmoo bishaan fakkaattu lafa kaayyatee, jireenya kiyya injifadheen ilmoo tiyya bira fidee akkasit deemee kaniin barbaade harka qabee fuudha jechuuf hin taa'u jira malee, ani akka keessanitti Jibriin lambaan kiyya Jibriin isaa gaazan finnela jala muraa beeka. Wallaahi laazim, na barbaaddanii na keessaan fidina, na barbaaddee na keessaan fidina. Gaafaa wigii godhadhuus itti yaadeetiin boonaa godhadha malee guyyaa tokko, guyyaa tokko dhiiraa fi miti. Dhiira yoon heerumes ammallee biyya tiyya galeetiin dhiira haadha abbaan tiyya beektu, ka haadha abbaa kiyya beeku, ka gandi keenya wal beeku, ka qaraxee gabbaree na fuudhee kabajaan na bulchu, warra keenya irraa na heeruma malee qilleensa irratti miti an kan hin heerumu. Never, jala mura. An namni tokko Nasraa nu janajjantee jaalala nu wajji haasoyte kajoo barreeffama tokko naa maxxansaa, meediyaa kanarratti fida. Sagalee takka, sagalee jaalalaa abbaan fedhe fidaa, meediyaa kanarra naa maxxansaa. Ani silaan du'ee dabre live dhufeen taphadhee deema malee ani waa'ee jaalalaa dhiira takkaa wajjin dubbadhees hin beeku. Qubee jaalalaa na barreessan, ani Messengera san akkanatti hin seenneen godhe. Nasraan online irra hin jirtu jee akka nama san garsiisuun Messengera isaaf irraa cufa. Kaayyoon qaba. Ganda kiyya galeetiin ilma haadhaa abbaa kiyya beeku, kaniin haadhaa abbaa isaa beeku, kan akkasi qaraxee gabbaree na fuudhu, kan warra keenya waan inni waan ja'aniif yoo jaarsi kiyya san na bira dhufe warri isaa warri kiyya walii ajajaman heeruma malee qilleensa irratti video calliidhaa fi guestiidhaan hin heerumu ani. Facebookaan hin heerumu. TikTokiin hin heerumu. Ani intala warra guddaati. Onneetii yaanna godhee meediyaa kanarra kan hin fadhe laal, fadhu mukatti cabsee, fadhu miilatti cabsee, fadhu afaaniin itti cabsee deema malee duubni kiyya na miggaara. Miggaara hin cabne. Hiccitii kiyyallee asirra gabbaasee haasa'uudhaafi miti. Du'een dabra malee backgroundii kiyyallee nama if garsiisuu Kaayyoon qabu. Commentiin itti daldaluu yookaan likeii yookaan followdhaan itti naggaduudhaaf karooran qabu. Hanga jiruun tiyya wal qixxaattu, hangaan heerumu qofaan meediyaa kana akka galammatee allamaammatu jira malee ani kaayyoon qaba. Sanuu yeroon boqonnaa qabutti malee yeroodhaaf meediyaan qabu. Amma daqiiqaa 30 booda, daqiiqaa 30 booda nan agartan asirratti ani hanga halkan sa'a 23tti, akka Itoophiyaa sa'a 5 jechuudha. Nama dafkee bulu, nama ifii waa godhee, warra sii waa godhee fi aalli tiyya ollaa keenya waa godhu jiru ani. Nama harka namaa eeggachuudhaaf boochiftuu Amaaraa ta'uu miti ani. Nama hordoftoota horachuuf yookaan immoo kennaa barbaaddachuudhaaf fakkeeffatuu miti ani. Inde maali? Hay! Inde Hamza abinna roorsanii. Dee? Nasra, akkin jee, salaam alaikum. Waalaikum salaam wa barakatuh, Hamza. Hundi keessanuu warri TikTok fayyadamtan, ashittiin TikTok tokko malee hin qabdu. Nadhoo sharmuuxa si jala yaatee commentii akkanaa barreessitu maqaa ashittiitiin banattee block godhiif jala. Bakka yaatanitti ashittiin TikTok tokko malee hin qabdu. TikTok ashittii 400,000 galuuf deema. Tiyoollee xixiqqoo maqaa ashittiitiin banattee olii gayyaatu tana bakka hundattuu blockiif jalaa godha. Sharmuuxa haadha raawwatan. Kuna kuna fira dhabii si kan Samrina welcome. Hamza bar miidiyaa kana Aloo Nasraa, jechiin ga'ame. Lakki, lakki, nagee, wallahi dheengada. Bishaan qabbanaa dhugaati. Laayitii natti argataniituma akkana haasawaa turre, waanuma jireenya haasofne, haadha faatee faa dubbannee, jaalfaadiloo keenya ni fuuta. Hamzaan illee akkana dhiise, fuudhuuf deemta moo dhiisuuf deemta, hanganumaan jee. Hanganumaan jee, jaalfaadiloon 400,000 300,000 yoo taappii naa guutan dhugaa jirtu niin himaa jee. Galee hogguu sanii nuti kunoo yaa Oromootiyya akka fuudhuun deemne arge, jaalfaadiloo keenya Hamzaallee ni dhiise, atiis hin dhiisini, micoota tana fuudhe, hanganumaan jee. Yaa Samriina, arraba tokko malee, jibbaa tokko malee, kalee dandeeniiti jechuma san fudhataniitti oolan, dandeenii edatti bulan. Obboleettiiti, ani akka Oromootti hamtuu takka hin qabu. Yoo xiqqaatti nama 4,000 fi waatu garanaa garanaa nu daawwachaa ture. Ani waan hin jirre hin jenne, waanuma jiruun gaafadhe, bifa salphinaatiin hin jenne. Akka hammeenyaa godhaniiti inuma waan biraa keessa wal afeeranii jibbaa kiyyallee itti labsaa waan meeqa keessatti dubbachaa turan. Ani nama du'ee miti, ani nama jiru. Nama afaan qabu ani. Nama afaan ta'e namni irraa dubbatu miti. Realityn jiru Oromoonis na kaaduu hin dandeessu ani. Oromoon tiyya na bira jirti. Kuni arrabaa miti, yaa obboleetti. Amma fakkeenyaaf ati yoo jettee nama tokko kan siin Nasraa jechuun jiruun abalullee ni dhiisi, atis hin dhiisinii fuudhi yoo jette, an sitti haara, Samriina. Nama aarsaa? Ilaal Nasraayyee, dhagaye, waan takkaan si himaa. Please. Ati amma maal? No, jechuun kanaaf namni miidiyaa kanarraa usuu wallaalle yoo jalaa uste waan sodaattetti fakkaata. Ani amma laala, ajandaa suban qabu waan ta'eef hin beeku. Anyways, ati gabaabdumatti dhiisi firraa, ajandaa kanaas firraa dhiisi, itti dhiisi. Abbaan fedhe waan fedhe haasa'u, waan fedhees haa dhiisu, namni fedhe waan fedhe walaa godhu, fedhe wasii haa arrabsu, fedhe walaa arrabsan, fedhe walaa fuudhan, fedhe walaa hiikan, itti dhiisi, dantaa isaaniiti jee. Waan arrabseettiin cabsaarii, Samriinaa, yoo jalaa uste Nama si arrabse, nama quba si laatee si tuqe, abbaa fedhe biraa dhorkin jee. Garuu immoo ati yoo ati dura tuqxee isaa Natuunaan dubbadhe. Dabalii si tuqan san rakkinni keessa. Wallaahi natuunaan dubbadhe laa, Samriinaa, malee akka kabajaa qabutti naasaayan. Siigalee. Okay, amma jaalfaatiloo gisee gaafattu siin hayyamsiifattee gaafattee moo akkanuma gaafatte? Gaafadhee, walumaan ta'aa turre bar. Okay. Walumaan ta'aa turre, walumaan ta'aa turre, walumaan teenyee haasawaa turre. Muchi akkam naa deebisee. Anyways, laal Nasraayyee. Ayyee. Walaayee kun dhiisi firraa maati. Okay. Deem karaa dalagaa keessa. Bilbila ayyee. Ayyee. Ani laal, waan hin jala muree isinitti himu takkaa jira. Ani isinitti himeen jira. Oromooti yaawwanii naa beekuu qabdan kabajaaf jaalalaa wajjin gaaffiin ani gaafadhe gaaffii normala, waan isinillee hin beektan. Ani hamtuu isiin isaanis hin qabu. Na tuttuquuf akkaan gabbee dubbadhuu fi wal tahanii wal yaamanii dubbachaa turan. Nama lamaa miti, nam 12niin Nam 12n hin dorgomaani. Guyyaa hunda step takka dubbadhee, step takka kaayyadhee, step takka kaayyadhee, step takka kaayyadhee, nam lamaa miti, nam 12n haga dhumaa wal ficcisiisnaa jechuudha. Haga dhumaa dhumatti dubbiin. Ani bishaan dhugeen bulu, carqee afaan hin qabu, arraas niin faarsa. Hamzaan boss and the boss. Waan isaatu waan isaan taane beeka. Dhiisee jira. Fidi. Si dhiise, si dhiise. Yoo kana bira yoo dubbatte, waan biraa waan waliin koodii wajji jennu jira. Na barbaaddeeme onarraa beektu hin jirtu. Maarree minaamin jettee abeebti bakka na dhiise amma booda. Yoo dubbattan amma isiniif hin dhufa. Dalagaan deema. Arraas itti oola. Ani galgalan dhaqqabu, boru zaatan ammas wal argina. Dhumatte dubbiin. Dhumattee jirti. Yoo kana jechuun kokkee nama qabuu fidde, ka kanarra gurguddaa meeqaatu dhufa bakka. Annan galchu. I'm enjoying. Bakka.